Harka fuuni ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota TV Mo'aa irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qindeeffannee isin biraa qaqqabsiisna. Oduu isinitti himuudhaan kan isin waliin turu Ammeeroo Lamiitii nu faana tura. Barattoonni mana barumsaa Cambridge Academy Itoophiyaa waldorgommii kubbaa miilaa biyyoota 16 gidduutti Dubaayitti gaggeeffame injifatanii. Kana sababeeffachuudhaanis guyyaa har'aa mooraa mana barumsichaa keessatti sagantaan beekamtii fi badhaasaa qopheeffamee jira. Efreem Malkaamuu dabalata oduu kana akka itti aanutti isin biraan ga'a. Manni barumsaa Cambridge Academy Itoophiyaa waldorgommii kubbaa miilaa biyyoota 16 waliin Dubaayitti dorgomamaa ture injifachuudhaan abbaa geebaa ta'uun deebi'etu jira. Manni barumsaa Cambridge Academy Itoophiyaa deemsa baruu fi barsiisuu sadarkaa idil addunyaatti kariikulamii biyya Ingiliziin kan laatamu biyya keessatti barattootni akka argatan barnoota qulqullinaaf sadarkaa isaa eeggate kan taasisu yoo ta'u, barsiisota biyyoota addunyaa garaagaraa irraa dhufan akkasumas barattoota biyyoota adda addaa irraa dhufan hedduudhaaf barnoota laachuudhaan kallattii barbaachisu maraan dorgomaa taasisuu irratti kan argamu. Guyyaa har'aas bakka hundeessaa fi abbaan qabeenyaa mana barumsaa Cambridge Academy Itoophiyaa Profeesar Gammachiis Dastaa fi maatii isaanii barsiisotni mana barumsichaa keessummootni fi barattootni argamanitti barattoota kubbaa miilaatiin dorgomuudhaan injifannoo kana gonfataniif beekamtii waraqaa ragaa fi meedaaliyaan qophaa'e kennameefii jira. Sirna kanarratti haasaa kan taasisan Profeesar Gammachiis Dastaa injifannoon argame kun maqaa mana barnootaa isaanii bira darbuudhaan maqaa biyyaa kan dhoofsise ta'uu kaasuun milkaa'ina kanaaf ammoo sababni hangafaa waaqa kadhachuu fi cichoomina akkasumas abdii kutachuu dhiisuun sababoota hangafaa akka ta'an dubbachuun maatii fi hawaasa mana barumsichaa akkasumas qooda fudhattoota hunda galateeffataniitu jiru. Today we are celebrating something amazing not only for our school but also for this country. This country has really been struggling winning football around the world, but probably one of the most remarkable victories lifting up the flag and the name of this country, these boys came back with a trophy competing with almost 16 countries. And our boys played, but number one, you have to listen to this, number one thing we have been doing over and over and over while we were getting ready to play was to pray. Prayer was before playing. The most strongest believer in our team was Samson, Evans, and Hewitt. Samson was, as a coach for under 11s, he was standing there and screaming. One thing that I learned from Samson is never give up. No matter you are the underdog, no matter you are the smaller team, never give up. Barattootni waldorgommii kanarratti hirmaachuudhaan injifataniif sirni beekamtii laachuu kun kan gaggeeffame yoo ta'u, waraqaan ragaa fi meedaaliyaan barattoota kanneen dabalatee leenjistoota isaaniifis kennameetu jira. Geebii dorgommii kanaan injifatanii fudhachuun dhufanis sirna kanarratti agarsiifameera. Sirna beekamtii kennuutiin booda Profeesar Gammachiis Dastaa waliin gaaffiif deebii taasisneen waa'ee waldorgommii kanaa yoo ibsan milkaa'ina kana kan itti argatanii fi ittiin boonan ta'uu dubbatanii jiru. Waldorgommii kubbaa ture, waldorgommii kubbaa miilaati. Inni immoo biyya United Arab Emirates Dubaayitti ture. Sport City iddoo jedhamutti kan inni geggeeffame. Biyya 16tu dorgome. Kanaaf achirratti dorgomuudhaaf ijoolleen keenya dhaqanii kunoo injifatanii geeba isaanii waancaa isaanii fudhatanii galaniiru. Manni barumsaa isaanii kun milkaa'ina wal fakkaataa kana karaa barnootaatiin kallattii dorgommii kubbaa miillaaf dorgommiiwwan ispoortii birootiin akkasumas sadarkaa itti dorgommiin barbaachisu kamirrattiyyuu milkeessuu akka barbaadan kaasuuf hojiin gaarii akkasii kun ammoo mana barumsichaa qofaaf osoo hin taane gara fuula duraatti biyyaaf abdii ta'ullee dubbataniiru. Akkuma beekamu gaa nuyi guddina ilmoo namaa isa guutummaatti amanna. Guddina ilmoo namaa isa guutummaatti sammuu, hafuura, qalbiin namaa akka inni guddatu barbaanna. Kanaafi
isa kanarratti egaa ijoolleen keenya kunoo kallattii adda addaatiin cimanii ispoortiidhaanis cimanii akkuma yeroo darbee barnootaan cimanii addunyaa irratti geeba adda addaa fudhatanii amma immoo ispoortiidhaan fudhatanii dhufuun isaanii baay'ee nu gammachiiseera. Dhugaadha waan nuyi achirraa barannee dhufne tokkoffaa kadhannaadha. Hin kadhanne dhuguma Waaqayyoon kadhanne maaliif akkuma Daawitiif Gooliyaad ture. እና warra achitti qophaa'anii dhufanii qaamaanis humnaanis dandeettiidhaanis beekamtiidhaanis muuxannoodhaanis fagoo nu caalu turan. Hin kadhanne Waaqayyoon. Inni lammaffaan immoo ijoolleen keenya irratti kanan argee abdii kutannaa dhiisuudha. Wanta abdii nama kutachiisu baay'ee ture. Abdii tasuma akka kutanne ijoolleen keenya gara fuulduraatti akka adeeman kan barsiisu ture. Ijoolleen keenya tu abdiin kutatiin gara fuulduraatti tarkaanfatan. እና kun akkuma argitu ijoolleen keenya waan abdii nama kutachiisu baay'een amma semi final yeroo darbanii Cambridge Academy dhaa fi Real Madrid walitti dhufe. Gamasii immoo Indiyaa fi Keenyaa walitti dhufe. Indiyaan fi Keeniyaan taphatanii Keeniyaan darbee Real Madridiif nu taphachuudhaaf gaafa jennu warri Real Madrid namni 3 miilii nu jalaa cabeera hin taphannu gaafa jedhanii galata kee jenne. Cabuu isaanii gammanne utuu hin ta'in egaa carraa nuuf kenne. Eewu Keeniyaa fi Itoophiyaatu walitti dhufe egaa. Keeniyaan immoo warri wajjin taphanne kaleessa 3-0dhaan nu mo'aniiru. Warri irra nu wajjin taphatan. Bakka jara kanneen immoo amna jennee abdii kutannee turre hin taphanne hin moone Waaqayyo nu gargaare. Abdii kutachuun jireenya namaa keessatti hin ta'u. Waaqayyo asii miliksee achi miliksee asaaqee achaaqee nama dabarsa. Inni kan biraan immoo waan sirrii hojjechuu, nyaata sirrii nyaachuu, qaama ofii cimsuu isa kana baran. Kubbaa miillaa akka Itoophiyaatti namni abdii kutateera. Kubbaan miillaa gatiin qabu Itoophiyaa keessatti jedhame. Garuu ijoolleen taphatanii yennaan hojii sirrii hojjetanii yennaan waan sirrii godhanii yennaan akka isaan mo'an kuniyyuu nu agarsiiseera jechuudha. Maqaa biyyaa dhoofsisanii alaabaa biyyaa ol kaasanii seenaa guddaa hojjetanii deebi'aniiru. Itti fufaa. Warri gurguddaanis immoo tapha gurguddaa taphataa jiru. Waaqayyo mo'icha nuuf kennaa. Waaqayyoon kadhadhaa. Abdiin kutatinaa. Jabaadhaa. Himmoonaa. Mo'aadhaa warra mo'aatti gara fuulduraatti sin adeemna. Milkaa'ina hojii kanaa duuba kan jiran barsiisota gosa barnootaa ispoortii mana barnootichaa fi leenjistoota kubbaa miillaa barattoota kanneen yoo ta'an gama adeemsa baruuf barsiisuutiin gosa barnootaa kanaan mana barumsichaa keessatti wanti laatamaati jiru maal fakkaata kan jedhuuf milkaa'ina dorgommii kubbaa miillaa barattootni kunneen argatan irrattis hojiiwwan isin akka mana barnootaa kanatti hojjettanii fi duubaa itti raawwattan maal fakkaata kan jedhu irratti yaada isaanii akkasitti nuuf qoodani. በትምህርት ቤት ውስጥ ብዙ አይነት ስፖርቶች ዲፔንድስ ኦን ዘ ተርም እንሰጣለን። ፎር ኤግዛምፕል በዚህኛው ተርም እየሰጠን ያለ ነው ኦኤኤ እና ፉትቦል ነው እየሰጠን ያለ ነው። አውትዶር አድቬንቸር አክቲቪቲ ማለት ነው ኦኤኤ ማለት ፕላስ ደግሞ ፉትቦል እንሰጣለን በዚህ ተርም። ስለዚህ ተርምቱ ላይ ስንመጣ ደግሞ ሌላ ነገር እናገኛለን። ምናልባት ባስኬትቦል እና ተጨማሪ ቮሊቦል ልንሰጥ እንችላለን። ግራውንድ ቴኒስ፣ ሁሉንም የስፖርት አይነቶች ኢንክሉዲንግ አትሌቲክስ እንሰጣለን። ስለዚህ ካምብሪጅ ውስጥ የማይሰጥ የስፖርት አይነት አይኖርም። አሁን ደግሞ ዋናንም ኢንክሉድ ለማድረግ በፕሮፌሰር ገመቺስ አማካኝነት ግንባታው እየተካሄደ ነው። እስከ ተርም 2 አጋማሽ ድረስ ይደርስልናል ብለን ተስፋ እናደርጋለን። የዱባዩ ጨዋታ በጣም በጥሩ ሁኔታ ከዚህ ጨርሰን ዱባይ አራይቭ ካደረግን በኋላ የዩዘር ቼንጅ አለ። የመጀመሪያዎቹ የውድድር ቀናቶች ለኛ ብዙም ጥሩ አልነበሩም። ነገር ግን በሰከንድ ዴይ ነገሮች ተቀይረው ልጆቹም አዳፕት አድርገውት ወይዘሩን ጥሩ ነገር ፐርፎርም አድርገው እኔ ከዚህ በፊት ላለፉት 19 ዓመታት በተለያዩ የኢትዮጵያ የግል ትምህርት ቤቶች የመንግስትን ጨምሮ አስተምሬያለሁ። ግን ከተሳትፎ የዘለለ እንደዚህ አይነት አቺቭመንት ይዞ የመጣ ትምህርት ቤት አላስታውስም። ነገር ግን እንደ መጀመሪያ ተሳትፎ እንደዚህ አይነት ትልቅ ዋንጫ በኢንተርናሽናል መድረክ ይዞ መመለስ ለኔ አይደለም ለልጆቹ አዜ ኮች ለኔ ራሱ ኢትስ አ ቢግ አቺቭመንት እና በዚህ በልጆቼም በትምህርት ቤቱ ስም ትምህርት ቤቱን ላመሰግን እወዳለሁ። ጨዋታው በጣም ቆንጆ ነበረ። ልጆቻችን እንደሚታየው አሸንፈዋል። በጣም ተፈታታይ ነበሩ፣ ግን ያቅማቸውን አድርገው ያው ዋንጫ ይዘው ገብተዋል። ዝግጅቱ በጣም ቆንጆ ነበረ። በሳምንት 3 ቀን ይሰለጥኑ ነበረ። ያው እዚህ የሰለጠኑትን እዛም ሄደው አሳይተዋል እና ውጤታማ ነበሩ።
እውነት ለመናገር እዛ የነበሩት ቲሞች በጣም ጎበዞች እንዲሁም ትልልቅ ክለቦች ነበሩ። ግን ልጆቻችን ያንን ተቋቁመው አሸንፈው ዋንጫ ይዘው ገብተዋል። በጣም ደስተኞች ነን። ተማሪዎች በትምህርታቸው ጎን ለጎን ስፖርትንም እንዲሁ ጎን ለጎን ቢያስኬዱ በጣም ጥሩ ነው። አንደኛ ለጤንነታቸው፣ ሁለተኛ ያው ሶሻል ላይ ላላቸው ነገር፣ ሶስተኛ እንዲሁም ሌላ ሀገራት ሄደው እንደሚወዳደሩና ውጤታማ እንደሚሆኑ ማስተላለፍ ወዳለሁ። Hojiin gaariin akka mana barumsaa kanaatti hojjetameef gama wal dorgommii kanaan milkaa'ina dhufeef dadhabbiin barattoota ola deemuu fi egeree borii kanneeniin jalqaba irratti kan kaafamu yoo ta'u, miirri wal dorgommicha irratti ture qophiin asii kaasee jirurraa eegaluun al tokko tokko injifatamuun harka caalu ammoo injifachuun adeemsa darbamuu qabu hunda keessa darbuudhaan milkaa'inaan goolabamuu fi geeba fudhatanii galuudhaan gammachuu guddaan akka isaanitti uume kaasuun yaada isaanii akkasitti nuuf qoodanii. እሺ መጀመሪያ ውድድሩ ላይ እዛ መጀመሪያችን ኢንተርናሽናል ሌላ ጊዜ ሳይሳካ አሁን ተሳክቶ ያራን ነው እዛ ኢንተርናሽናል አንደኛችን ጊዜ አሁን መጀመሪያችን ማች ኢንተርናሽናል ስለሆነ ትንሽ ፈርተን ነበር እና ከተሸነፈን በኋላ ማቹ ካለቀ በኋላ እንትን በጣም ነበር የደነገጥነው። በጣም ፈርተን ስሜታችን በቃ እንትን ማድረግ ተስፋ ተቆርጦ ግን ሁለተኛው ላይ አውርተን ከፕሮፌሰር ጋር ምናምን ሁለተኛውና ሶስተኛ በደንብ አድርገን ምንም ብለን ተጫውተን ሶስተኛው ማች እንኳን ከዱባይ እዛው የሆነ ትሬድ የሚያደርጉ ናቸው እዛው ለ10 ባዶ ምናምን የሚሆን ነገር ጎል እንኳን ማገብተን 3-1 ሆነ ማለት ነው። ከዛ ቀጣዩ ቀን ላይ ብዙም አልተሰማንም ነበር። ኦልሞስት ኤቭሪባዲ ሁሉም ያለቅሱ ነበር። ከዛ ግን ቀጣይ ነገ የዋንጫ ቀኑ ነው። ነገ ምንም እንደሳትፈሩ ተጫወቱ ተብለን እሺ ብለን ነገ ቀጣዩ ቀን ላይ ተማሪ ኤሌክትሪክ ማለት ሾክ ተደርጎ ነበር ሪያል ማድሪድ የወጡትና ቀጥታ ፋይናል ላይ የጫወተን አገቡብን። ሁለተኛ ሀፍ ገባንና አገባን ደስታ ተሰምቶን እስከ ፔናልቲ ድረስ ሁላችን ፔናልቲ ወሰደ። እኔ መትቼ አግብቻለሁ እና ዋንጫው አሁንና ቅዱስ ትእዛዙ ካፕቴናችን ካገባ በኋላ ፔናልቲ አሸንፈን ዋንጫ ያነሳን። ጨዋታው ጥሩ ነበር። እኔ 2 ጎል ነው ያስገባት። የሮጥኩ ነበር ያልኩ ከጓደኞቼ ጋር የጨፈርኩ ነበር። The tournament was pretty hard, but we tried to lose, but we did our best. The thing that I learned from anything from Mr. Thompson, never give up, because that stuff you made in the heart, you can never give up because you're doing your best from those mistakes. It was a corner kick, and while they kicked it, it was a goal. I felt really bad about myself, but I never gave up, but we lost 4-1. Instead, we actually did our best, but instead we still have a trophy. Even when we lose or not, we're still big as a team, you know, like that spirit of never giving up feels like just the right thing. Itoophiyaan dameewwan diinagdee ijoodhaan guddina bu'a qabeessaa galmeessaa jirti jechuudhaan ministeera maallaqaa obbo Ahmed Shideen dubbatanii jiru. Obbo Ahmed Shideen itti aanaa daayirektara dhaabbata maallaqaa addunyaa waliin ta'uudhaan miidiyaaleedhaaf ibsa kan kennan yoo ta'u, ibsa kanaan obbo Ahmed Shideen Itoophiyaan deeggarsi misoomaa dhaabbaticharraa waggoota 2 darban keessa argatte seenaa biyyattii keessatti isa guddaa ta'uu ibsani. Deeggarsa dhaabbatichaatiin hojiilee misoomaa Itoophiyaa keessatti hojjetamaa jiranii fi fooyyessii diinagdee gooroo ilaalchisee marii bu'a qabeessa taasisuu himuudhaan Itoophiyaan yeroo ammaa kana dameewwan diinagdeetiin ijoon guddina jajjabeessaa galmeessaa jiraachuu seerani. Biyyattiin fooyyessaa diinagdee gooroo guutuu ta'e hojiirra oolchuun isheetiin guddinni hunda galeessaa galma'aa jiraachuus eerani. Itti aanaan daayirektara dhaabbata maallaqa addunyaa ammoo gama isaaniitiin fooyyessii diinagdee mandhaalee fi riifoormii diinagdee gooroo Itoophiyaan hojiirra oolchaa jirtu deeggaruudhaaf dhaabbatichi murannoo qabaachuus mirkaneessani. Hirmaannaa hunda galeessa damee dhuunfaa guddisuu fi guddina hawaaraa mirkaneessuudhaaf deeggarsi eegalame cimee kan itti fufu ta'uu dubbachuu isaanii Faanaa Diijitaal gabaasee jira.
Ministeerri nageenyaa ibsaa haala yeroo irratti baaseen daandiin nageenyaa yoomiyyuu mo'ataadha jedhe. Tsiyoon Naggasa dabalata qabdi. Ministeerri nageenyaa ibsa haala yeroo irratti baaseen mootummaan rakkoolee nu mudataniif marii fi waliin dubbachuun daandii filannoo tokkicha ta'uusaa fi kanaaf ammoo kutannoo akka qabu irra deddeebi'ee agarsiisuusaa ibseera. Humnoonni kanaan dura humna filatanii socho'aa turan daandii nagaa filachuun gara nagaatti wayita dhufan mootummaan karaa walakkaa ol deemee simachuun kutannoo qabu agarsiiseera jedhe. Daandiin kun filannoo tokkicha sirna nagaa haqaa fi fayyadama waloo biyya keenyaatti mirkaneessu ijaaruuf kan dandeessisu ta'uusaa amantaa mootummaa ta'uu ibseera. Ka'umsa kanaan qaamolee naannoo Amaaraatti kanaan dura filannoo humnaatti fayyadamanii socho'aa turan filannoo humna nageenyaa uummata keenyaa fi biyyaalessaaf faayidaa akka hin qabne gara daandii nageenyaatti dhufuu murtoo cimaa taasisaniiru jedheera ministeerrichi ibsa baaseen. Filannoon karaa nagaa hunda keenyaa mo'ataa waan nu taasisuuf ministeerrichi tarkaanfii cimaa mootummaan biyyaalessaa naannoo Amaaraa fi faannoon fudhataniif dinqisiifannaa qabu ibseera. Gama biraatiin ammas taanaan qaamni gaaffii kamiyyuu qabu deebii argachuuf furmaanni tokkichi hunda mo'ataa kan taasisu daandii nagaa waliin dubbachuu fi mari'achuu irratti hundaa'e ta'uu amanuun filannoo humnaan boodatti hafaa ta'ee filachuu qaamonni socho'an daandii nagaa wal fakkaataa akka filatan ministeerichi waamicha dhiyeesseera. Ministeerri Fayyaa talaallii vaayirasii Maarbarg hawaasa saaxilamoo ta'aniif kennuuf kan jiru ta'uu beeksisee jira. Mootummaan Ameerikaa tattaaffii deebii vaayirasii Maarbarg deeggaruuf talaallii vaayirasii Maarbarg yaaliif oolu dooziiwwan 2,500 kan kennu yoo ta'u, talaallii kana Itoophiyaatti ambaasaadara US Ervin Maasingaan eejansii qoricha Itoophiyaatiif kennanii jiru. Ministeerri Fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa talaalliin kun sadaasaa 29 irraa eegalee kan kennamu ta'uu ibsuudhaan dursii hojjettoota fayyaa fi gareewwan balaa guddaadhaaf saaxilamaniif kan kennamu ta'us dubbatanii. Ameerikaan talaallii kana karaa Inistituutii talaallii Baardaa fi Saabiin akka dhiyaatu kan ibsan ambaasaadar Ervin Maasingaan Ameerikaan jalqabaa weerara Maarbarg irraa eegalee Itoophiyaaf michuu cimaa ta'uu ishee mirkaneessiteetti jedhani. Ministeerri Fayyaa weeraricha to'achuudhaaf qooda fudhattoota dhimmi ilaallatu waliin hojjechuun ogeessota fayyaa fi hojjettoota fayyaa dabalatee uummata saaxilamoo ta'an eeguu irratti xiyyeeffachuudhaan tattaaffii hordoffii fi to'annoo isaa cimsuun kan itti fufu ta'uu Dr. Maqdas Dhaabaa himanii jiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebeen sirna dijitaalaa galmee siivilii fi tajaajila jiraattota qindaa'aa Inistituutii hubannoo namtolchee Itoophiyaa hojjetame guyyaa har'aa hojii eegalchiisanii jiru. Kantiibaa Adaanech Abeebeen wayita kana akka jedhanitti sirni dijitaalaa kun kenniinsa tajaajilaa ammayyeessuun tajaajilamtoonni tajaajila si'ataa fi ariifataa akka argataniif kan gargaarudha. Kenniinsa tajaajila galmee siivilii fi tajaajila jiraattotaa kanaan dura ture guutummaattis kan jijjiiru ta'uu ibsani. Sirni dijitaalaa kun dandeettii dorgommii idil-addunyaa magaalaa Finfinnee kan guddisu ta'us sadaasaa 29 bara 2018 irraa eegalee aanaalee 50 keessatti hojiirra ooluu eegalas jedhani. Daayirektarri olaanaa Inistituutii hubannoo namtolchee Dr. Warquu Gaachanaa guddina biyyaa mirkaneessuudhaaf teeknooloojii faayidaarra oolchuun akka barbaachisu ibsani. Itoophiyaan guddina hunda galeessaa fi si'ataa galmeessisaa akka jirtus ibsanii gama hubannoo namtolcheetiin jijjiirama guddaa galmeessisaa jiraachuus eerani. Bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa mana abbichuutti himatamaan daa'ima umrii 18 hin guunne irratti yakka gudeeddii raawwate hidhaadhaan adabamee jiraachuun himamee jira. Hewaan Shumaa dabalata oduu kana akka itti aanutti isin biraan geessi. Bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa mana abbichuutti himatamaan daa'ima umurii 18 gadi irratti yakka gudeeddii raawwate hidhaan adabamee jira. Himatamaan maqaan isaa Lammeessaa Badhaadhaa jedhamu bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa mana abbichuu aanaa Tufaamunaatti gaafa onkololeessa 3 2018 miidhamtuu dhuunfaa bakka hojii haadhaa miidhamtuu mana shaayetti deddeebi'uun barattuu kana waliin erga wal bareen booda
Guyyaa biroo gara mana barnootaatti geessu fakkaachuun konkolaataa abbaa miila sadiin gara bosonaatti geessuun dirqiin gudeeddii raawwateera. Bu'uuruma kanaan abbaan alangaa eeruu poolisii kutaa magaalichaa irraa dhiyaate ka'umsa godhachuun sadaasa 8/2018 akkaataa adabbii seeraa bara 1996 keeyyata 626 muraa tokko yakka saalqunnamtii daa'imaa umurii 18 hin guunne irratti raawwachuu isaatiin himateera. Himatamaanis gocha kana raawwachuu jecha amantaa kennee kan ta'us umurii daa'ima kanaa kan hin beekne ta'uu kan waakkate yoo ta'u abbaan alangaa bu'uura waakkii fi jecha amantaa himatamaa bu'uureffachuun adeemsa falmii yakkaa keeyyata 134 muraa tokkoon murtiin balleessummaa akka kennamuuf gaafateera. Haaluma kanaan manni murtichaa ragaawwan mana yaalaa qulqulleessuun daa'imni yakki kun irratti raawwatame umurii 14 hanga 15 gidduutti kan argamtu ta'uu mirkaneesseera. Manni murtichaas yaadota gamlameen dhiyaatan madaaluun dhaddacha sadaasaa 22/2018 ooleen himatamaa fi fakkaattota isaanii ni barsiisa. Hidhaa cimaa waggaa 5 fi baatii 10 adabee jira. Qajeelcha poolisii kutaa magaalaa mana abbichuutti dhimma dubartootaa fi daa'immanii Koomaandar Waaliyaa Mogos murteen kenname barsiisaa ta'uu kan himan hawaasni gochoota miidhaa dubartootaa fi daa'imman irratti raawwataman ittisuuf namoota gocha akkasii raawwatanis saaxiluu keessatti gahee isaanii baachuu akka qaban ibsaniiru. Birrii biiliyoona 100 ol miliqfame jedhame hordofuudhaan heeyyamni dhaabbilee beetingii ispoortii 22 ugguramee jiraachuun ibsamee jira. Gammachuu Tasammaa dabalata qaba. Gibira miliqsuu maallaqa mootummaaf galuu qabu maqsuun akkasumas seeraan ala maallaqa sochoosuun kisaaraa birrii biiliyoona 100 geessisan jechuun abbootiin dhaabbilee beetingii shakkaman to'atamuu hordofee dhaabbileen beetingii ispoortii 22 eeyyamni isaanii kaafame. Ibsa tajaajilli lootirii Itoophiyaa kaleessaa baaseen odeeffannoo tajaajilli nageenyaa odeeffannoo biyyaalessaa isaaf laate irratti hundaa'uun eeyyama isaanii ugguruuf murteessuu hime. Tarkaanfiin kun labsii 535 muraa 2007 keeyyata 14 yoo dhaabbileen gochaalee yakka nageenyaa hawaasaaf biyyaa booressan yookaan yakkoota waliin dhahuu irratti hirmaatan eeyyamni isaanii akka irraa mulqamuuf eeyyamuu irratti hundaa'uun eeran. Akkasumas qajeelfama eeyyama beetingii ispoortii lakkoofsa 172 muraa 2021 irratti hundaa'uun ibsame. Eeyyamni uggurame kun hanga qorannoon kun xumurametti akka turu ibsuun dhaabbileen biraallee dabalamuu akka danda'an hubachiise. Uggurri kun kan dhufe abbootiin qabeenyaa dhaabbilee beetingii ispoortii fi tumsitoonni isaanii birrii biiliyoona 100 mootummaaf galii ta'uu qabu ture miliqsuun shakkaman to'annoo jala ooluu sadaasa 27 ibsaa ba'ee hordofeeti. Tajaajilli nageenya odeeffannoo biyyaalessaa ibsa sadaasa 27 bara 2025 baaseen kan ifoomse yoo ta'u dhaabbileen beetingii ispoortii sirna kaffaltii dhiyeessan fiinteek yookaan agrigeetar jedhaman irratti to'annoo hordoffii gochaa turuu hime. Hordoffii kanaan dhaabbileen eeyyama qaban garuu dambiilee eeyyamichaan hojjechaa hin jirre. Dhaabbilee gochaalee seeraan ala irratti bobba'uun eeyyamni isaanii jala haqame. Akkasumas dhaabbileen eeyyama hin qabne intarneetaa fayyadamuun gocha seeraan alaa irratti bobba'uun namoonni shakkaman 24 to'atamuun ibsa. Dhaabbileen kun tooftaalee kaffaltii maallaqa garaagaraa fayyadamuun gibira hanga kaffaluu qaban osoo hin kaffaliin jedhaman kiriptookaarensii dabalate tooftaalee daddabarsa maallaqaa idil-addunyaa fayyadamuun maallaqa argatan gara maallaqa alaatti geeddaruun miliqsuuf gara alaatti baasuun himataman. Gama biraan dhaabbileen fiinteek yookaan agrigeetar jedhaman biyya keessatti tajaajila sirna kaffaltii kan dhiyeessan yoo ta'u baankii biyyaalessaa irraa eeyyama qabu. Ta'us garuu icciitii maamilaa dabarsinee hin kenninu da'oo jedhu fayyadamuun maallaqa dhaabbileen beetingii kun daddabarsan qaama dhimmichi ilaallatu jalaa dhoksuun yookaan xiqqeessanii gabaasuun yakkicha tumsan jechuun shakkamuun to'atamanii turuu kan gabaasee barruu Addis Istaandardidha. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Sudaan Kordofaanitti hongeen mudataa jiraachuu akeekkachiisee jira. Dhaabbatichi Sudaan naannoo Kordofaanitti jeequmsi hammaataa jiraachuu haleellaan lammiilee nagaa fi hojjettoota gargaarsaa irratti raawwatamu dabalaa dhufuu isaa eeruudhaan lammiileen nagaa guutuu naannoo Sudaan Kordofaan keessa jiraatanis rakkoon hongee mul'ataa jiru rakkoo hamaaf isaan saaxiluu mala jechuudhaan akeekkachiisee jira. Dubbi himaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Steefan Duujaarik Niiw Yoorkitti gaazexeessitootaaf ibsa kennaniin
Hojjettoonni keenya kan namoomaa ammas akeekkachiisaa jiru. Jeequmsi hammaataa dhufuun lammiilee nagaa guutuu naannoo Kordofaan balaan guddachaa jiru akka isaan mudatu waan hin oolledha jechuudhaan ibsanii. Gareen tuutaa dhaabbilee gargaarsaa Sudaan hojiirra jiran kanaan dura jeequmsa guutuu Kordofaan keessatti hammaataa dhufee fi marfamaa magaalota hedduu itti fufee jiru haalaan balaaleffanna jechuunis ibsaa baasuu yaadachiisee jira. Itti dabaluudhaanis namoonni Dilingii fi Kaadugilii keessatti kiyyootti hafaniiru. Rakkina garmalee sochii irratti daangaa cimaa fi tajaajila barbaachisaaf eegumsa argachuun dhaabbileen gargaarsaa namoomaa haleellaa namoota nagaa fi bu'uuraalee misoomaa irratti xiyyeeffatamee itti fufee raawwatamaa jiruun sodaa guddaa qabaachuus akeekee jira. Pireezidaantiin Rwaandaa Pool Kaagamee fi Pireezidaantiin Dimokiraatik Riippaabilik Koongoo walii galtee nagaa waliif mallatteessanii jiru. Liyaa Taaddasee dabalata oduu kana akka taanutti simbiraan geessi. Pireezidaantiin Rwaandaa Pool Kaagamee fi Pireezidaantiin Dimokiraatik Riippaabilik Koongoo walii galtee nagaa waliif mallatteessan. Pireezidaantiin Rwaandaa Pool Kaagamee fi Pireezidaantiin Dimokiraatik Riippaabilik Koongoo walii galtee nagaa walitti bu'iinsa biyyoota lamaan gidduutti dhalate dhaabsisa jedhamee fi walitti dhufeenya dinagdee qaxannaa bal'aa ta'e Waashingiteen DC'tti mallatteessaniiti jiru. Dabalataan Yuunaayitid Isteetii fi Dimokiraatik Riippaabilik Koongoon nageenya dinagdee fi qabeenya itti fufsiisuuf akkasumas misooma yeroo dheeraa faayidaa biyyoota lamaaniif guddisuuf fedhii waloo akka qaban waadaa galuun waliigaltee tarsiimawaa dheeraa waliif mallatteessaniiti jiru. Waliigaltee nagaa bakka Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp argamutti mallatteeffame kana Pireezidaantiin Dimokiraatik Riippaabilik Koongoo fi Pireezidaantiin Rwaandaa Pool Kaagameen dinqisiifatanii jiru. Waliigalteen nagaa kun erga mallatteeffameen booda Doonaald Tiraamp addunyaa akkasumas Afriikaaf guyyaa addaadha. Biyyoonni lamaan kunneen waan itti boonuu qaban hedduu qabu jedhan. Pireezidaanti Kaagameen gama isaaniitiin Pireezidaanti Tiraampiin geggeessaa nama kamiifillee hin loogne jechuun nagaa buusuudhaaf carraa jirutti ammuma kan fayyadamanidhas jechuun dubbataniiti jiru. Waggaa darbe ji'a waxabajjii keessa Minisootaarraa dhimma alaa lamaan gidduutti waliigalteen mallattaa'ee ture. Haa ta'u malee waliigalteen sun yeroodhuma sana kan diigame yoo ta'u, kanaaf ammoo biyyoonni lamaan tokko isaan himachaa turan. Waliigaltee kana dura baha Koongoo bakka albuudaan badhaadhaa ta'etti mootummaa fi finciltoota Rwaandaatiin deeggaramu jedhaman gidduutti waraanni cimee itti fufee ture. Hidhattoonni M23 sabummaan isaanii Tuutsi yoo ta'an afaan Kiiniyaa Rwaandaa dubbatu. Dimokiraatik Riippaabilik Koongoon ammoo hidhattoota kana kan deeggaru Rwaandaadhas jetti. Rwaandaan garuu kana irra deddeebiin haalteeti jirti. Daawwattoota keenya oduun nuti sa'aatii kanaaf qindeeffachuutiin isin biraan gahaatii turre kan isin haga ammaatti daawwattan fakkaatu turanii oduu isinitti himuudhaan ammeeroon lammiisii waliin tureera. Qophiileen TV mo'aa kanneen afaan biroon itti fufuu isaa waliin turtii gaarii.